Hogguu isiin waan biroo sitti himuu kaate ati maal itti himta? Ka faaruu haqa godhate ni jira. Meeshaan abba qabdi dalagaa abbuma dalageeniin faarsa. Rabbiin khaaliqni namalee hin jiru jee. Khaaliqa hogguu jettu bima'anaa uumaa jechu. Wanni nan dalagu hundi isaa uumaadha. Wanni Rabbi malee jiru guutuun uumama. Godhiin nama bira jirtu guutuun uumama. Wanni namni hundi godhe guutuun uumama. Rabbiin namalee jee lubbuun turiidul mushaarakata ma'al jaliili jalla jalaalu. Rabbii wajjin saahibummaa barbaaddi lubbuun namaa. Kana gad dhoorkuudhaaf al-ikhlaas Rabbiif jecha tahuu faaruun abba qabdii an as keessaa qooda hin qabu wallaahi. Yaa lubbuu tiyya Rabbi shariika tahuun humna humna teetii miti. Gahee teetii miti. Rabbiif shariikni hin jiru. Yaa Rabbi wanni siif shariika tahuu barbaadu na keessa hin jiru. Abi Bakrin Siddiiq laal laal akki jiru jedhan hoggaa faaruu dhage nama kanaan nama hin dhiifne ni beektaa misilaa hoggaa faaruu dhage alhamdulillahi alladhi azhara aljamiila wa satara alqabiiha garii warra salafaa ka Abi Bakrii kana fakkaata akki jedhan galanni ka rabbiiti rabbi hamtuu tiyya dhoysee gaarii tiyya mul'isee yaaya if quba qabaatu jechuu beekan akka si faarse saniin fiigaadhaa yoo kute namni na caalu hin jiru jennaan booda namni itti himu nama dhaga'u hin jiru. Agartee? Akkanarraa kana gad dhoorkuufi galata Rabbii beekuurraa alhamdulillaahi faaruun ka Rabbiiti. Rabbii hamtuu tiyya dhoysee toltuu ifi qaddare mul'ise. Akkana jaa jedha. Yaa Rabbi waan isaan jaan kanarra nama caalu na godhi. Waaniin ani hin qabneen isaan na faarsanii yaa Rabbi darajaa gannan buusin jaa jedha. Nama if quba qabu jechu hogguu faaruu dhageeyse faaruun abba qabdi hayni abba qabaa akka akkasi deebitu yaad. Wa illaa yookaan lubbuun aafaanni lubbuudhaa sadii jaallaan. Balaan lubbuun qabdu sadii jedha. Lubbuun xabiyaan lubbuudhaa sadii jedha. Tokko Rabbii wajji shariika tahuu barbaaddi jedha. Tuhibbul mushaaraka wa tunaazi'u Allah wa tuhibbu an tushaarikahu fi mulkii wa fi azamatihi way ajaa'iba way dhageesse ati lubbuun shariikuudha feeti tashabbu'a feeti munaazaadha feeti yan sadii shariika ta'uu rabbi fakkaatuu fedhuu inumaa falmaa'utti gootii afaanni balaan lubbuudhaa waa sadeen kana yan waa sadeen kana gizee jettu kami sadeen kun Fir'oowni kiyyee jen nabi Muusaadha ummata nabi Muusatti amane wala ta'lamunna ayyunaa ashaddu cadaaban wa abqaa wallaahi beekuuf teeysan jejen Rabbii nabi Muusaatii fi ana karra jabaadha waan hin jiru dhageessi Rabbii Muusaan itti isin yaamu rabbal aalamiin qixaaxa rabbiitii fi qixaaxa kiyya karra jabaa amma namni hiriyaa ifiitiin akkana jaamu moo akkam Maali kun amma qabsoo Rabbi fakkaatu yuhibbu an yakuuna muxaa'an ma'a rabbil aalamiin. Rabbii wajjiin ka qaaliin isaa godhamu tahuudha fedhaa jan namni kun. Sababa kanaati Muusatti rabshaa godhe jan Fir'oowni. Akka rabbi qaaliin Rabbii godhamu qaaliin kiyya godhamu qabaa. Akka Rabbi sodaattanin na sodaatu qabdanii. Inumaa akkaan ani irra jabaadha isiniin garsiisaa kun dallawa utaalee wayii himuun niin sodaadha hogana. Lubbuun takka hin taane xabii'aan fir'oownaa keessa jiraattu malee jeejan Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaa. Namuu xabii'aa akkanaatii keessa jira warra Rabbiin irraa gad xiqqeesse malee jedhan. Tanaaf jecha gaa hunoo dhufne maal kaju lubbuun akkam feeti. Waan isiin hin qabneen faarfamuu feeti. Waan ifiin dalagin Namni jan faaruu faaruu ni fedha kijiballee odoo ta'e xabiyaan fir'aawnaa nama hunda keessa jirtiin himuu deemaa beeka. Faaruu ni fedha kijiballee odoo ta'e si galatoonfataan siin jedhe. Arraba ni jibba dhugallee odoo ta'e siif xilaataan siin jedhe. Hayyee! Waan godhe waan Rabbiin godhe kana keessatti aboo nama tokko ka darajaa isaatti himan darajaa isaa irraa gaafadhu. Dandeettii si Rabbii sii lakkaa'uu itti dhiiseeti faxinummaa isaatii fi bareedina isaa akkaataa itti dalagee arkamsiise sii lakkaawa gana. Noo'iin inni lakkaa'u jiru kun maali? Innamaa uutiituhu alaa ilmin cindii beekumsa cimaan qaba tanaaf Rabbiin naa kenne jee janqaaruun. Abo wayta dhiirti if dagatte if quba qabnaa tanaaf rabbi nu ballisee je dogongortee jirta. Akka kiyya laalleen naa kenne ji'i malee. Ka haala kiyya hin laalin naa kenne. Naa miti Rabbiin godhe ji'i malee bar tiyyaa miti ta Rabbiiti ji'i malee ati keeysatti Rabbi himaati if faarsu seente hoggas. Wayta dhiirti tetteeysu dalaganne hin jenneeti. Rabbiin si ballifnaan maal faarsu jirta? Jalatti ta Rabbii alhamdulillaahii dawoo godhattee cimina kee jalaan himte. Tana ni uffatte jalaan seenaateet himte. Akka dogongorte. Maal jetta? Hogguu azaana waan jaan beeyta? Laa hawla walaa quwwata illaa billaahi jaan. Hin qabuun beekuu hin danda'u. Maalii shee'uun wamaa minnii shee'uun awwaa takka hin qabu. Wanni takka tiyyaa miti. Anumaan arkamsiifne maa minnii shee'uun wamaa bii shee'uun awwaa takka hin dalayne waa takka hin qabu waa takka hin mallaku waayyuun ta Rabbiiti. Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaan jaan sun kan akkana jaa jallaan. Ka mujallada 300,000 fi maal barreesseeraa jechuu san dhageesse inni sun akkana ja'a jedha. Ibaadaa ibaadaan tun nadaajii eenyuuti? Nadaajii warra fatanaa beeti laa nadaajii dhiiraatiin isinitti himu jira. Iftiqaara janiin. Hogguu ibaadaan haanarraa qeebalamtuu feete. Namni qeebalamuu feete qalbii namaa irratti. Namni jechaa dalagaan kee qeebalamuu feete waan faaruu gartee fi qabxii gartee darajaa garte guutuu Rabbiin faarsi. Gara Rabbii deebisi. Hogguu namni siin barbaade abbaan haqaa Rabbuma. Qul inna lilmadhi ahluhu faaruun abba qabdi qabeenyi abba qaba. Lillaahi mulku samaawaati wal ardi. Dachii samiin wanni dachii samii jiraa guutuun Rabbumaa fi hin jenne wanni nan qabuu fi anis waan dachii samii keessa jiraa sanirraa. Aha anummaanuu hawaasa taheetiin hogguu gaarii arke hawaasa san taheetiin ija biroo ija isaan laalaniin laalee isaanuma wahuma Rabbiin godhe kanarratti Rabbi kiyyaa'uu sanirratti irra Rabbi faarsa. Waa takka naa fi namni garaagarummaa walitti hin qabu. Akka ka Rabbi fakkaatu hin jirretti ka Rabbi wajji naa godhe hin jirre. Akkaan ani isaan if qixxeessuun hin taanetti afaan baalagee kana Rabbi nu haa araaramu. Akka akki sun hin taanetti waan Rabbi sii godhe tiyya jechuun hangas takka haraami. Ka isaa wajji uumee jira jechuun akka dhoorkaatti waan ati qabdu kana kiyya jechuun dhoorka. Waan waan Rabbi hin ta'inii jira jechuu keeti. Waan Rabbiin hin qabne taate kopha qabdu jira jechuu san taatu ka faarsinu Rabbuma malee namni tokko hin qabu. Ee akka deebiteeti balaa lubbuun qabdu waa sadeen reefuu san eeggatta. Falmaa, Rabbi fakkaatuu, Rabbi shariikomuu. Shariikomuu gizee jedhan qabxii takka arkatte, qabeenya arkatte, Rabbiitu maqaa si godhe. Kana keessa deebitee Rabbi faarsaadhaa namni si beekuu feete duubaati. Rabbi isaanuma faarsanii. Xiqqoo atilleen ee silaa xiqqoo laal raabsi irra shalaqillee godhan irra si dhawanii feete duuba. Laa tokko ka Rabbi wajji qooddatu hin jiru. Laa wallaahi wa izzati rabbinaa tokko ka Rabbiif shariika ta'uu danda'u hin jiru. Waan sanirraa laalatu qabda akka Rabbiif hiriyaa ta'uu hin dandeenyetti ati. Akka Rabbii wajji harka keessaa hin qabnetti laalatuudha qabda. Illaa laa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa Rabbi itti bal'ise fatii Makkaa laal gaafa biyya moo'e qabxii gaafa harkatanii misilaawu gaafa fatii Makkaa biyya moo'e additisaa gad je'ee gammaa fardaa tuqu dhiyaate yan kitaaba siiraarra ka jiru laa tawaadu allillaa pa nuti dhiira gaa nu biyya cabseemi ay akkasii miti suni baalagee bira barbaadda. Laal laal haasawa akkasii baalagee bira barbaanna. Nabi Rabbi jaalallee Rabbii isarraa akka dhageenyetti akkana godhe. Yoonii fi waan Rabbi sii godhe keessa fatanaa kufuu barbaadde akka asaabtonni guyyaa lola Huneynii ta'an hin ta'in. Maal kaju lan nuqlaba al-yawma min qilla arra hoo nuti nama hedduudha nama akkatti hedduu taanee moo hooy nuti arra lola ajaa'iba goona jedhan. Mootanii mi? Ummata jajjabaa mi maysi? Itti dhiisi. Gaafa an jabaadha jechuu if garte irkoo si jalaa fuudhee likkii tee sitti hima. Eega lafa qabattee tamuuma bira geesse yoo toobatte sirraa ni fuudhammoo. Achiin if hin gahin. Lola Huneyni irratti akkas ta'an. Lola Huneyni nuutu nama hedduu jennaan nama 10,000 kumni sadi kumni afur yaase muslima. Isaan duriif aadatti nama isaanii oliitiin malee takkaan lolle. Kitaaba Rabbii kana nadaajii jabaadha bara. Boo boo nuti duruu nama nu oliitiin malee nama lakkoofsa keessatti hiriyaa teenyaatiin takkaa yoom lollee miti nurraa calli jeenya. Akkanaa mi'ee arrafaa gaa nuti irraa oli moo kam arra nuti irra heddu isaantu nuu gadi nuti islaamni 10,000 wayi. Alkuffaaru nama 3,000 4 hangana. Kana moo kana eeggadhu akka amsi zaahib akka nama kalee kutee goonaa jabri dhabamsiisee miti. Hayyee akkana hoggaa isaan jan kaafirtoonni kara qophaawanii isaanii dingata jiru. Dhufaniituma walakkaa seenan. Hogguu walakkaa seenan heey heey asii jennaan tolfadhuun eessa jirti tiyyaan na baasii malee kara gaaraa kara guda keessa kutan. Akkasi Rabbiin gaa Quraana irratti Rabbiin nu dubbate suuraa Tawbaa. Wanni haasawa kanarraa sii galu hogguu Rabbi si ballise yoo darajaa kufuu barbaadde ittiin hin faarsi ni gartaa akka guyyaa lola Huneynii taata. Yoo Rabbiin ammoo gizee hunda tiyya haa fullaasuu feete gaafa Rabbi sii kenne lakkuma harkattuun gajjii akka Nabi Muhammadii fatii Makkaa taata. Maqaan isaa if hin ajaa'ibin al-ikhlaasu lillaah Rabbiif jecha godhi kaayoo tee keessatti jecha kee keessatti yoo kana diddee jaalala namaa barbaada laffaate yoo kana diddee akka namni naa arkuuf dubbatte dhageeyse yoo niifi ta namaa tana dhiisuu baatte nama ati isaa jettee laffaatuuf san Rabbi xilaata kee godha jedhe. Qalbuma namaarraa si haqa abalumoo nurraa dhiisi fee hayyee aboo haqamuu ni feeta laa yaa rabbi kiyya natti hin qaddarin hayyee haqa rabbiiti gam tokkoon ikhlaasni jennu kun gama tokkoon haqa rabbiiti akka ka rabbi fakkaatu hin jirretti qalbiirraa haqi laa illallah hin jiru tokkolleen laa tokkolleef hin godhu jechuu rabbiif malee ka rabbi shariikuu barbaadu ka rabbiif shariika ta'u hin jiru didi bakkatti. Kan addaan eeyde taanaan dalagaan tee qeebalamtu. Lazzaadha qabdi, mi'aadha qabdi, darajaadha qabdi. Namtichi ilmii baratu, laal hadiisni tokko kije nama ilmii baratu, ka ilmiidhaa deemu malaayikaatu goflaa lafa kaayaaf je. Yoo ilmiin dhibde hoo maaltu akkasi jennaan je jaami'ul uluum wal hikam. Yoo ilmiin dhibde maali? Niyaa keessa waa hafan jechuudha jee bara. Agartee? Namni kun ka duyda dachii irra jiru, ka gorsu, ka gorfamu, ka walalootii fi ka nasriidhaa kaaniis godhi hunda godhi abbaan feete ka qabeenya namnummaan gaarii dalagu ka dubbatu namni kun walirra qaalii ummata Muhammad maali maal jettan mee na dhagaa namni kun dubbiin isaa walirra qaaliidha maali sababaan isaa jeejan tokko bara maali jecha warra duriitu salafa Jecha warra duriitu jecha warraarra ammaarra qeebalamaadha jennaan ka dur sun diiniif dubbate ka ammaa dantaafiitiif dubbate sababa kanaati akka ikhlaasa hamileedhaan wal dhabuuni namni wal dhabe jee. Yoo qaala'uu feete yooniif akkana feete rabbiif jechaan taha dantaa lubbuu tiyyaatii miti ta namaatii miti ji. Bilaash si laffaasisa yookaan qalbii namaarraa si haqa yookaan jecha keetirraa barakaa haqa yookaan namuma ati jaalalasaa barbaaddu xilaata kee ta'a. Aayishaan reefuun katabneefi Mu'aawiyaadhaan katabne ta Aayishaan Mu'aawiyaa katabde san isin naafi isin warra katabatu nu haa godhu. Wa aakhiru daawatii anilhamdulillaahi rabbil aalamiin aqimi salaa.